Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Warroonni chaayinaa YouTube jalatti argamtan hundi keessanuu nagaa fayyaa keessanii jirtanii, hordoftoonni kiyya hundi keessanuu baga jiraattanii. Maal taatee hagammaa nurraa turtee? Haalli ati keessa jirtu haala atantamaati, maaliif haga har'aatitti agartee sagalee nuuf deebisuu dhabde warroonni nuun jedhanii koomentii jalatti naa barreessanillee ni jira. Tokko kana wanni na deebise, gama biraatiin ammoo haaluma jirullee gurra wal buusuudhaaf kan illee gama keessan as deebi'e jechuudha. Irra guddinni ammallee warra agarree hordoftoonni kiyya namoonni hedduu waan naan hubatintu jira. Kanaaf komentii keessan laaleeti kanarra asirratti yaada gabaabaa isaa isinii kenna jedheetiin asitti deebi'e. Innis maal jedhu ka komentiin asirratti barraa'e, maal ka jedhu ta'e, deemitii mucaa kee fudhadhuutii yaalladhu, isii wajjin yaa'iin godhini, isii waliin dubbiin godhini, irra guddaan lubbuu mucaa keetii baraaruudha. Dhaqii mucaa kee fudhadhuutii yaalladhu ka jedhu komentii asirratti naa barreessitan jechuudha. Mee Rabbi sodaadhati. Namoonni ilma dhaltanii beeytan, mi'aa obboleessaa beeytan, mi'aa ilmoo beeytan, haga har'aatitti abbammaan Abdulaziz yookaan immoo abbaan chaayinal weebtuun haga har'aatiin ilmoo isatti obseetiin sadarkaa kana haga inni ga'u itti dhiisa jettanii yaaddanii, isin itti dhiisa jettanii yaaddanii akka mataa keessanitti. Akka kiyyatti osoo ka ta'u taate, guyyaa gaafa isin mana kanaa isa baaftu san osoo isin kiiloomeetira tokko hin deemne qabeetiin ilmoo kiyya irraa fudhadha jechuudha. Akka san hin taane, namni tokko hogguu rakkoo sirratti uumuu barbaadu haala mijjeeffatu malee, haala mijjeeffateeti kasirratti rakkoo tokko uumu. Intala tun akkuma asiin dura viidiyoo isin waraabetti, mucaa kana fudhachuudhaaf sagantaa yeroo dheeraatiin mucaa kana jala deemaa turte, isa kana hordofaa turte, sossobdeetiniin haala hin taaneen isa faallessitee jechuu, karaa inni deemurraa isa faallessitee fuutee bosona ittiin galatte jechuu, magaalaa kana alatti galteeni bosona gaara keessatti ittiin gaara keessatti galatte jechuu mucaa kana. Natti fakkaate warreen amma koomentii naa kennitan kun warroota agarteetiin viidiyoo duraanii hin hordofin na fakkaate. Kanaaf haala mijjeeffatteet, hattoota akka isii walitti qabatteet, bakka namni tokko hin agarre, bakka mootummaan hin agarre, bakka agarteetiin qilleensa Rabbii malee miilli namaa irra hin baane, warroota agarteetiin wal qunnamtii isiidhaan bilbilaan ta'e qaaman ta'e wal qunnamaniin alatti namni tokko akka isiin agarre, namni tokko agartee hafuura isii akka hin baafne fi dhimma isii qofa geggeeffachuuf, alaamaa ilmaan kana ittiin guurte qofa murteeffachuudhaaf kan isiin waan kana goote malee, namnummaan taa'ee ulaa abbaa isaa duratti fuudhee ilmoo kana hin darara ka jedhu nammu sammuu keessatti seef godhadhaa jechuu barbaadeeti. Kun akka waan hin jirreeti. Rakkadheeti malee, bakka isiin geessite dhabeeti malee, halkan tokko hin bulu jechuu ilmoo kiyya baafachuudhaaf. Kanaaf warroonni komentii maal ixee fudhanne kanaan jettan taate, dararaa isiin ilmoo kiyya dararaa jirtu. Cinqii isiin ilmoo tiyya Samiiraan har'allee gochaa jirtu. Samiiraan duraanuu isinii himee ture. Akkuma Faarisiin fudhattee itti taphattee baatii hagam itti taphattee ittiin Rabbiin mucaasan mirga nuu godhee ittiin jalaa baafne, badala sanii ilma kiyya fudhatte. Akkuma kaleessa na jalaa baasaniif kanallee na jalaa baasaniif bosona ittiin galte jechuudha. Nu mijjaa'uu dhabe, akka sanitti nu mijjaa'uu dhabe. Har'a yoo xiqqaate nama 50 oli kan isii hordofeetiin mucaa kana naa baasuudhaaf ana wajjin namoonni naannoo magaalaa tana keessa waliin jirru na wajjin qabsaa'aa jiran jechuudha. Na wajjin fiigutti jiran, halkanii guyyaa na wajjin dhaabbataa jiran haa galatooman jechuudha. Maaliif guyyaa Rabbi jedhe malee lubbuun isin baatu, guyyaa Rabbi jedhe malees inni isin argamu. Waan kana waan ta'eef jecha bifa kanatti haga ammaa Abdulaziz isii harka bulee malee rakkina gama kiyyaati miti jechuu barbaadeeti. Gama biraatiin viidiyoo tokko kalee malee dheengadda maxxansitee jirti jechuudha ammas. Dararaan akkuma itti fufetti jira. Dararaan mucaa dhukkubsateetiniin eegesiin ofirraa ariite mana isitti deebi'e har'as akka dibichaatitti jechuudha. Akka jabbiititti, akka ammoo horii miilaa fi harka walitti qabanii lubbuu irraa muranitti sakaaltee, iyyaaloo fiddeetiniin manatti sakaalteetiniin tuma dararaatiin asiin narraa oofaa jettee isa dararuu jirti. Dararaan kunis maali? Sababa isaan alatti nama biraa heerumuu barbaaddeef mucaan gara deemuu dhabeeti. Warra kiyya kaleessa nagaan biraa deeme har'a ittiin deebu ka jedhu didee mucaa sammuun isaa tuqameetiniin rakkoo biraa keessa jira. Please, warroonni bira jirtan Warroonni isaa mormaa jirtan galatooma har'allee viidiyoo keessan argutti jira. Keessattuu mucoon takka ta isii bira jirtuu fi mucaan tokkollee hedduu gargaarutti jiran, irratti wal mormuu jiran, irratti wal loluu jiran. Fuudheetiin gara biraa isa geessuu hin qabuuti, abbaa fi haadha isaa bira geessuu hin danda'uuti. Fuudheetiin bakka ilmoon namaa hin agarretti konkolaataa fuudheetiin haara badhee magaalaa kanaa baaseetiin bakka ilmoon namaa hin agarretti darbaa jetti jechuudha. Kaleessa dhimma irraa baatee jennaan irra gaaga'a lubbuu isaatiif yookaan ajjeesuudhaaf bifa kana filattee jechuuf Samiiraan irra. Ilma abbaa qabu, haadhaaf haadha qabu, gosa qabu, fira qabu. Fuutee akka inni dhabama dachii sanarraa ta'u gochuuf barbaaddi. Maal jedhaniin akkuma mee viidiyoo kana isinii maxxansa. Ilmi kun haadhaaf abbaa qaba. Isaan jalaa baaftee fidde. Kaleessa jaaladhe jaarsa kiyya godha jettee ittiin fidde. Bultii waliin ijaarranna jettanii fiddan. Har'a ammoo hoo maaltu bosonatti galchuu si dhale? Maaliif badheetti darbuu si geesse? Abbaa fi haadha isaatiif hin deebiftu? Jedhanii gaafii kana gaafatan jechuudha. Gaafiin kun sammuu isii tuqee jira. Maaliif sammuu isii tuqe? Kaleessa karaa nagaatiin ilmoo nagaan fiddeen dhufne kaa. Kalee ilmoo hin hatte kaa. Kalee ilmoo nagaa qabu, ka fayyaa qabu, ka sammuun isaa fayyaa mucaa barumsarra jiru sossobdeetiin an har'as borus anaaf ilmoodha. Har'as borus anaaf ilmoodha. Samiiraan dhageetta. Har'as borus anaaf ilmoo. Dhukkubsatus anaa ilmoo. Du'us anaa ilmoo. Bakka ofii seentu har'a osoo karaa gabaabaa karaa nagaatiin ilmoo kiyya as naa baafte irra si afdal. Ani waa takka sin barbaadu amma achi. Ilmoo kiyya qofa akka naan geettu barbaada. Ni kijibdi. Abbaa isatti abbaan maraachi, haadhaan maraachi, warra maal goone hin maraachine. Takkaa haga amata meeqa nu bira taa'u mucaan maraatee beekaa? Amata 15 16 nu bira jira. Takkaa waan sammuutiin miti takkaa mana yaalaa dhaqee ilmee takka hin tiranne. Rabbii si haa maraachu. Maal goone hin maraachine? Maal goone mucaa? Fuudhi siin jenne, nu jalaa deemis siin jenne, rakkannee nu gargaari siin jenne. Na'atullaa aleek. Kabaja osoo kabeeytu taate eega fuute kabajamaan waliin jiraattaa ture. Maaf attaalta? Eessan nuu bilbiltee beekta? Takkaa bilbilaa miti karaa nu baanee ba'aan jirtu. Lubbuu mucaa keenya irratti ishaaratti kan si gachisiisuuf deemu sun lubbuu teenya sodaa keenya malee waan biraati. Jabduu taatu maan fidin? Har'a warri isaanii na barbaadan, mootummaan na barbaadan, hiriyoota isaan na barbaada jetteetiin har'allee bosonatti hin galtee mucaa dararuu jirta malee waan biraati miti. Warroonni si waliin jirullee waan gowwaa tokkoon alatti tuunnin akka nama sirraa fahamee natti fakkaatti. Kanaaf warroonni viidiyoo sii agartan, warroonni isii tana wajjin mucaa kana dararaa jirtan, rabbi kee sodaadhaati. Wanni isin hin godhutullee takka hin jirtu. Ani isin hin barbaadu. Mucaa kiyya qofa barbaada. Mucaa kiyya naa galcha. Dandeettan naa bilbila. Dhufeetiin gubbaa kanaa miti dachii jala yoo jiraate dhaqeetiin ilmoo tiyya fudhee yaaladha. Mee daqiiqaa takkaaf. Mee waan isin mucaa kana gochaa jirtu mee walumaan hordofnee ilaallee walitti dachaana mee ilaala. Akka guyyaa mana kana dhufee guyyaa gaafa duraa sanirra nyaata hin nyaatu, bishaan hin dhugu. Hammaama sisseemu bakka kana finjaala hunda. Mana guutuu majliisa guutuu ajeessa. Magaala jiisa waan kiyyaa. Laal amma waan jedhu waan kiyyaa. Waan Waan kiyya. Ofiya. Hiya. Mee harka hidha ulee kana harkaa. Hidha. Kana mucaa abbaan maraache bara. Abbaa fi haadhaan maraache. Abbaa fi haadhaan maraache kana abbaa fi haadhaan maraache. Kana jalaa bane ta balaa kana hunda darbe. Amma balaan qabu. Haadhaaf abbaa qaba mucaa kana haadhaaf abbaa diyaamati haadha abbaa naa fudhattu. Osoo rakkina irra sin geesse mee maal maraataan maraataan. La nama akkanaa tumuu la tumuu malee wajjin hin baatu. Nadii duubatiin naan jedhe bara. Ani fuudhee nadii bakka fagoo fidee darbu. Kana salli itti dabalee. Maal darbitu laa? Waan darbitu laa? Akkamittiin darbina? Maali? Ilma aboo. Ilma ta'e yoo ilma namaa yoo ta'e yoo maal mashaakila nurti kunuun maal? Maal haasoo jaboo darbuun hin Yaa nadii moo dhaggeeffadhu. Hin ta'u hin ta'u. Aboon laa laa darbuun hin ta'u wallahi. Akkam Darbuun hin ta'u tuma duraa fuudhi gaase. Saboo darbu ta'a. Fuudhiiti mana keessan geeffadhu gaa. Mana keessatti manni yaalaa biyya tanaa nama sammuu dhukkubsatu Waraqaa malee hin yaalu ni beeytani. Akkam godha? Ayyi akkam godha reema? Mee malli hin godhu maayin? Walli hin godhu maayin? Fuudhee alatti darbuu qaba akka namni tokko nagarratti. Haa maraattu Yamanii waliin karaa irra. Yaa wallaahi dadhabee jira. Maqaan dukkuu jira. An akka kiyyatti akkasii miti. Ilmoon tun haadhaaf abbaa qabdi. Ee sirri. Haadhaaf abbaa qabdi. Dhayiteetti yaamta ni galchita ayyee. Itti yaadi bara. Yaamta. Ee ka isin lamaan amma itti filattanii loltan kan ana gara na dadhabee dhaabbata bara. Hin galchita. Itti galcha. Haadhaaf abbatti hin galcha. Hayyee hin galcha jettee dhagaa. Hin galcha. Hin darba malee galchite. Akkamitti darba? Hin galchitanii. Hin galchine. Warra galchitanii. Hin galchine. Boo kan dhufee. Kunoo kana fakkaataa kabajamtoota fi daawwattoota kiyya. Wanni kaa'intittiin tun ilmoo namarratti dalaydu kanuma jechuudha. Namiifuu karaa kana bule. Mee akkuma dhageettan kana akkuma sagalee isaa lee dhageettanii isiillee dhageettanii warroota wajjin jirullee dhageettan jechuudha. Mucaa kana dararurra akkanatti dararurra eega rakkoon musayfaa geessuu dadhabame. Yoo warra isaatiif galchite hoo maal qabaadha? Hin galchuudha amma rakkoo nurraa fudhachuu didaniidha. Namni irraa fudhachuu dide hin jiru. Isin warri mansuulummaa waan kanaa fudhattanii hin galchite jettan galatooma. Har'allee galatooma, borullee galatooma. Ana birattis rabbi birattis galata guddaa qabdan. Anumaa galcha. Jara na dhiiroo dhugaa yoo rabbi yoo ka dubbannu taate. Mucaa kana argachuuf yaaliin xiqqaan hin godhin hin jiru. Mucaas hin arganne qabeenis natti namni. Yoo namaati akkanumatti calliseetiin ilaalee viidiyoo irratti baheetumaan akkanumaan haasaa isinitti fakkaata. Laa miilalleen ifaajet, dinagdeelleen ifaajet, namni inumaa daldala nu godhateetiin har'a gamanattiin arge mucaa kee gamanattiin dhagaye akkanattiin arge anatu si geessa akkanatti information akkanaatiin qaba jechuurra dinagdee ganama galgala nurraa baasaa jiran. Kanaaf dhiiroo rakkoon tun burganama mana keessanillee dhufuun mala. Daldalummaa akkanaa kanallee osoo nurraa dhaabdanii bareeda natti fakkaate. Gama biraatiin mee waan mucoon tun jirtullee dhageettanii jirtan. Isi jalaa bane rakkoo kana isitu nurra xuumeedha anumaayyuu isittuu garagalanii anatu galchaadha naa galchi galatoomi naa galchi anumaaf isa waliin gahe galata guddaa qabda jechuudha. Waan kana waan taateef laala asirratti wal mormanii herrega asirratti wal lolaniitiin wal fuula keessa wal dacha'anii jiran. Ka kana daranii galchuurra abbaadhaaf deebisuurra yaalii mana yaalaa dhaqee qabameetiin rakkoo biraa seenurra mucaa kana dararree akka inni agarteetiin lubbuu isaa uf darareetiin asii gubatee asii badu gochuun maali malli wanni doofaan isii bira dhaabbatu kun akka isiin agarteetiin har'a ilmoo kiyyaan jijjiiratte akka isaa kanallee boru karaan isaa kana ta'e mugaffala akka of hin agarre karabaa qabnee qabsiifnaa jedha. Maa wanjala maal dalage badiin inni dalage maaltu jira? Isiidha namni badii dalage ka karabaa qabsiisuun malullee isii ture ka dararamuu qabdullee isii ture faallaa aksii waan kanaati jechuu ka dalagaaf jira. Bada doofaa borusi dhaqqaba. Wanni karabaa itti qabsiisan ilmoo abbaa qabu maal? Wanni karabaa itti qabsiisan ilmoo haadhaaf abbaa qabdu maal? Rakkinni hoo maal? Dadhabde taanan irraa fixatte taanan ilmoo kee naa galchu naa galchi. Wanni ati itti goote waan ani hin beekneef jecha akka atamoota magaalaa kana keessa hin jirre Samiiraa dhibbarraa dhibbatti si beekan. Magaalaa tam akka isin jirtu hin beeknu. Namni biyya namaa keessa jiru magaalaa hunda addaan hin beeku. Magaalaa beekullee magaalaa kana keessa battala isin jirtu hin beeku. Kanaaf jaran guyyaan halkan nutti ta'e malee ilmoo keenya jibbaafi miti. Please wanni ani dhaamsa amma asirratti an dabarfachuu barbaadu. Warroonni nu beeytan ta'ellee warroonni nu hin beeynellee ta'ellee rabbii keessanii jedhaati bakka geettanitti ilmoo kiyya wanna boorri agartan na gargaara gargaarsa isin gaafadha na wajjin dhaabbadha ilmoo kiyya akka argadhu naa godha naa akka naa galchitan na bira dhaabbadhaati na gargaarati ilmoo kana akka na agarteetiin mana kiyyatti naa deebu akka yaala na argatu naa godha jechuu barbaadeeti. Garuu beela ani samiidhaan fedha. Samiidhaan fedha. Maal narraa feetan garuu warra keessanii obboleessi. Galuu. Hin galu. Dirqama galta. Si galcha Ani dogongorri an qabu ni beekani guyyaa sana osoo asii gabbaasuu baadhee makiinaan fuudhee yookiin warra isaaniitiin gahee yookiin bakka biraa. Santu wayya. San dogongorri an karaa kana gadhiise. Araba. Arabaan guban. La. Laa Akkuma Eh mucaa. Akkasuma malee Murteen kee kun hin taane. Murteen kee kun hin taane. Laa laa. Laa bakki Akkasitti yoo malee dawaa ta'e hin narraa haa gubu. Yoo dawaa ta'e narraa haa gubu. Arabaan moo. Seeroo ajjeesoo inni itti gaafatama. Ajjeesu Inni itti deemtu gaafatama. moo koluma ajjeesaa. La kaarabaatti qabuudha. Siitu itti gaafatama yoo Sootti gaafatama obboleessa kan duraa fuudhi gaa jinqin dandeenyuuti mataa nu wareersinii. Wayi wayi. Hayi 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 hayi. Eessa turte obboleessa jechuudha. Karaa isa yoo dawaa ta'e itti qabi. Itti qabuudha kaarabaatti itti qabna. Hoo ittiin qabdu haabo. Ittiin qabdu Itti qabuudhi wayi beetaniiti mee kaarabaatti qabni gaa Samiira. Sila haadhuma sookeetti kanaan akkana gubnama waddaallaanne akkami gubna. Laalaa gumiitii fi Akkamitti yaadda ilma namaa. Wanni raafne wayitti itti qabna. Dur waamtee Hin fayyisaanii. Hin fayyisaanii kana. Inshaallah. Yaa bossa. Siitu jaalatee fideemi. Hai dura jaalatee Siitu mana jaalatee keessatti fide. harka arabaatti qabsiisuu deemta. Yaa nadhi. Siitu warra fideemi akkasuma akkasiin. Nadhi. Bultii jaalatan jettee waliin fuune. Ani kun bultii ijaarrachuuf deemere laal qubee. Heerumuuf deeme nama biraa. Bultii isa biraa ijaarrachuu deemta kan isa maraachite shaala baafte. Dhiistee. Dhiise kana kalaas. Dhiiste milee. Ammoo erga dhiifteeti nuti seera heeramne abbaa haadha deebifna harka arabaatti hin qabin haka. Deebisa. Itti deebifna. Ani narraa gajjinaa. Qaba haadha abbatti mallee ammaan tana haadha abbaan keessaa hidha. Hayya duuba miila isaa laal. Laal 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 laal. La la Laal miila isaa laal. la. Wanna nyaatu Arraa haa bulu. Arraa afoo. Waan buluu yaa nuti maraa. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyyaa akkuma agartan kana kunu ilmoo takka agarteetiin namni ilma namaa nama jalaa fuudheetiin akka daddararu takkaan dhageenye. Waan isiin gochuu barbaaddellee anaafillee naan galle yoo isin ka galu taatellee hin beekne namni dhukkubsate tokko of jalatti sudaanuun fincaanuunis kakanaa oliitis hin jira nyaata dhugaatii dhabuunis homa jiraate jechuudha. Ilmoo kiyyaan faanti hin baane. Rakkina agarteetiin sammuudhaaf of wallaaluu isaatu waan kana goosise har'a agarteetiin as baasanii waan isa godhan waan inni ta'e hunda viidiyoo waraabaniitiin sooshaal miidiyaa irratti gadhiisanii kun homaa miti. Irra guddinni ilmoo lubbuudhaan bahutu irra afdala. Wanti karabaa qabsiisaniif illee hin jiru. Wanni agartee fuuteetiin ishaara darbaniif illee hin jiru. Kanaaf akka isin jechuu barbaadu Samiira warroota ilmoo kana nu kenni isin jedhu sanitti naa kenni ilmooti. Bas wanni isin barbaadu takka hin jiru. Tasanii tatiyyaa teetii booda haa taatu mara rakkoo hin jiru. Wal biraa hin heerumnu. Situ heeruma malee ani hin heerumu. Situ biyyaa baha malee ani biyyaan bahu. Situ magaalaa baha malee ani magaalaan bahu. Situ dheessa malee ani hin baqadhu. Kana waan ta'eef jecha ilmoo kiyya hin dararin hin cinqin. Kanaaf warroota nutti kenne isin jedhu sanitti ilmoo kiyya naa kenni jechuu barbaadeeti. Kanaaf kabajamtoota fi daawwattoonni kiyya gara agartaniif gara infoormeeshina argattaniin hundi keessanuu akkuma isin dura bilbila isinii kaa'ee jiratti har'allee bilbila kiyya isinii kaa'aa 7 7 5 3 1 1 8 2 5 jettanii naa bilbilaati bakka inni jirutti. Yoo ka mana kiyyallee naa fiduu diddan taate yoo magaalaa kana alallee taate bakka inni argamutti naa bilbilaatii naa himaadha. Ka guyyaan ta'in halkan deemee isinitti dhufee ilmoo kiyya isinirraa fudhaa jechuu barbaadeeti. Kanaaf haga viidiyoo biraatti walitti deebinuu fi haga gartee haala keessa jirru hunda isaa booda wal hubachiifnutti horaa naa bulaa.